Daawwattoota baga pirezenteeshinii koo har'aatti nagaadhaan dhiyaattanii egaa gaaffii keessan yeroo dheeraa kan ture yuunitii 7 nuuf dhiyeessii nuuf qabadhu kottu kan jedhu irra deddeebiin gaafachaa turtanii. Egaa sababa jireenya kanaaf biizii ta'uun jira. Kanaaf isin jalaaf ture dhiifama. Isin jalaa tureef immoo dhiifama isin gaafachaa. Har'a yuunit 7 The Ethiopian Economy kan jedhu isiniif qabadhee dhiyaadheera. Egaa amma murtaa'e kan irraa ilaallu ta'a. Keessumaa introductionii fi akkasumallee qabxiilee garaagaraa kan akka macro economic performance of Ethiopia kan jennu fa'a. Akkasumas illee qabxiilee kanaan wal qabatan GDP fi GNP warreen kana kan as jalatti ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf hanga dhumaatti akkasiin hordoftan affeerraa kooti. Kana malees immoo YouTube kana kan subscribe goone subscribe godha. Hiriyoota keessan bira share gochuudhaan gaa yaada keessan illee komentii jala nuuf ka'a. Yoo isinitti tole immoo like godha isiniin jechuun barbaada. Kallattumaan gara barumsa keenyaatti deemnaa jechuudha. Unit 7 The Ethiopian Economy. Introduction. For about 100 years, the Ethiopian economy experienced changes from market-oriented to centrally planned and back again to market-oriented economy. From the monarchy up to 1974, the economy was primarily agricultural. Jedhee kan itti fufuu jechuudha. Egaa asirratti kan inni ibsuu barbaade maalidha? Qaama introduction kana jalatti naannoo waggaa 100 kana keessatti economy biyya keenyaa jijjiirama baay'ee agarsiisaa akka inni ture. Keessumaa immoo market systemiin keenya yookiin immoo economic systemiin keenya garamitti dhufeessa jedhamu kan ibsedha jechuudha. Kanaaf bara monarchy period jennu market oriented economic system ture. Kana jechuun free market economy, market oriented yeroo jennu kuni maal jechuu barbaadeetu free market economy, free market ture jechuudha. Yookiin immoo capitalism isa jennu sana jechuudha. Laissez faire jedhamee beekama yeroo baay'ee. Kanaaf market systems jedhamee beekama. Kanaaf isa kana ture jechuudha yeroo kam monarchy period keessa jechuudha. Yookiin immoo bara Emperor Haile Sillaasee fa'aa keessa akkas ture jechuudha. Achi dhufee garamitti deebi'e jedha. Centrally planned jedheetu kan inni ibsu. Oriented to centrally planned. Centrally planned kan jennu immoo maalidha? Command economy kan jennu sanadha jechuudha. Command or socialism kan jedhamu sana jechuudha. Socialism. Inni kun immoo bara kamii? Yeroo bara dargii kan turedha jechuudha. Kanaaf yeroo Haile Sillaasee irraa gara dargiitti darbu free marketing garamitti jijjiirame jechuudha. Gara socialism or commandiitti jijjiirame. Commandiin kun immoo wanti hundiyyuu kan karoorfamu central irra jechuudha. Decentralization wanti jedhamu hin jiru jechuudha. Kanaaf poweriin hundiyyuu central irra jira waan ta'eef kanaaf karoorri economy irratti karoorfamu hundumtiyyuu jiddu galeessa irraa jechuudha kan inni bahu. Gatii meeshaalee dabalatee akkasumas immoo economy keessatti wantootni oomishamuu qaban, wantootni gabaatti dhiyaachuu qaban kun kan inni murtaa'u karoora gubbaa irra jiru jiddu galeessa irra jirudha jechuudha. Kanaaf biyya irraa kan inni murtaa'u jechuudha. Kanaaf bara dargii yookiin immoo military government jennee kan beeknu keessaa gar sanatti jijjiiramee ture jechuudha. Command or socialism yookiin immoo centrally planned economy jechuudha. Akkasumas immoo deebi'ee EPRDF yookiin immoo IADC yeroo dhufee bara 1983 akka kaniin lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Yeroo dhufee aangoo qabateen booda aangoo qabachuudhaan wal qabatee garamitti jijjiiree jechuudha. Deebiseetu gara centrally market oriented economy jijjiiree jechuudha. Centrally planned irra. Kana jechuun free market economy jijjiirame jechuudha. Kanaaf egaa free market economy jijjiirame hanga dhaqee IADC aangoo irraa kufuutti amma immoo yerootti mootummaan badhaadhinaa yookiin PPN Prosperity Partiin itti jiru kanaatti dabalatee free market economy'dhaan jechuudha economy biyya keenyaa kan deemaa jiru. Kanaaf isa kana maqaa dha'uu barbaadeetu. Kanaaf egaa from monarchy to 1974 kan inni monarchy periodiin keessumaa egaa bara Haile Sillaasee jechuudha. Amma dhaqee 1974tti kun egaa maaltu ture jechuudha? Central market oriented yookiin free market economy ture jechuudha. 74 immoo yeroo dhufee dargiin aangootti qabatutti military government yerootti aangoo qabatutti immoo maalitti jijjiiree jechuudha? Centrally planned yookiin immoo socialism or command economic system itti jijjiiree jechuudha. Achi booda egaa IADC 91 akka warra faranjiitti yookiin akka keenyaatti immoo 83 aangoo qabachuudhaan kan gara market oriented kan jijjiiree jechuudha. The economy was primarily agricultural. Keessumaayyuu immoo hanga dhufee monarchy irraa kaasee bara 1974tti xiyyeeffannoon economy biyya keenyaa inni jalqaba agriculture qofa irra ture jechuudha. Qonna irra qofa ture jechuudha.
qonnaaf kan isaa wal qabatan irra ture jechuudha. The economy was based on feudal system. Akkuma beekamu gaa sirna abbaa lafaa ture bara sana keessa keessumaa bara monarkii piriyoodii hanga dhufee 1974tti ciisanyaa fi arbanyaa kan jedhamu yookiin feudalism sirna abbaa lafaa ture jechuudha. Under which land ownership was highly inequitable with major portions of farmland being in the hands of wealthy landlords and the very few industries that existed were owned by foreigners. Kanaaf egaa maaltu ture jechuudha monarkii piriyoodii keessa lafti qonnaas ta'ee lafti gurguddaan abbaa qabeenyaa yookiin immoo abbaa arbanyaa warra jedhaman warra sirna abbaa lafaa harka ture jechuudha. Kana jechuun uummanni innumaa hin qabne uummanni inni baadiyyaa irra jiraatu qabeenya biraa hin qabne maal ta'e jechuudha lafti isaarraa fudhatamee abbaa qabeenyaa fi akkasumas immoo abbaa arbanyaa warra jedhamu kenname yookiin immoo warra sirna abbaa lafaa jedhaman sanatti akka barbaade godhaa ture jechuudha. Akkasumas immoo industiriin jirtullee immoo kan isheen qabamtee jirtu biyyoota alaatiin yookiin lammii biyya alaatiin malee kan biyya keessaan hin turre jechuudha. During military regime, Darg regime dhagaa military regime from 1974 up to 1991 egaa akka warra Faranjiitti jechuudha. 1974 hanga 1991 ture egaa Dargiin yookiin immoo military government or regime kan jedhamu. The economy shifted to a command economy akkuma dura isinitti hime economiin gara kamitti jijjiirame jechuudha. Gara commandiitti yookiin socialismiitti jijjiirame jechuudha. Socialist principle and ideologies ruled jedha. Kanaaf egaa sirna socialismiitti jechuudha. Yeroo kan bara Dargii keessa. Substantial land reforms were introduced in the agricultural, industrial and financial sectors jedha. Egaa jijjiiramni xiqqoo kan monarkii piriyoodii irraa maaltu dhufeera jechuudha. Reformii wayii dhufee ture jechuudha. Akkasumas innis immoo lafarratti keessumaa agriculture irratti industirii akkasumas immoo sektoroota faayinaansii garaagaraa irratti reformiin adda addaa godhamee jijjiiramni argamee ture yookiin immoo adeemsifamee ture jedha. The government owned all the large scale manufacturing industries, banks, insurance companies. Egaa mootummaan maal godhe jechuudha akkuma dhufee aangoo qabateen military governmentiin dhaabbatoota industirii garaagaraa gurguddaadha jedhamanii yaadaman oomishaaf oomishtummaa adda addaa oomishan akkasumas baankii fi inshuraansii adda addaa maal godhe jechuudha of jala galche jechuudha mootummaan. In spite of all these measures, the regime failed to solve Ethiopian multi-phase problem. Egaa hanga kana godhus tarkaanfii garaagaraa fudhatus maal gochuu hin dandeenye jechuudha rakkoolee bal'aa Itoophiyaa mootummaan sun furuu hin dandeenye jechuudha. That ended when May 28, 1991, the EPRDF marched into Addis Ababa and seized power. Kanaaf egaa aangoon ragaa bara 1974 hanga 91 turuyyuu Dargiin jechuudha rakkoo uummata bal'aa furuu hin dandeenye jechuudha. Sababii sana maal ta'e jechuudha EADIC yookiin immoo EPRDF kan jennu kun May 28 yookiin immoo Gimboota 29 jennu jechuudha akka biyya keenyaatti 1983 yookiin immoo May 28, 1991 aangoo qabate jechuudha mootummaan EADIC yookiin EPRDF. After the EPRDF assumed power in 1991, the government followed a market-oriented economy. Akkuma dura isiniin jedhe egaa mootummaan aangoo erga qabatee booda maal gochuutti karoora maalii baase jechuudha. Market-oriented economy dha kan inni hordofe. Kana jechuun free market economy yookiin capitalism jennu sana kan inni fide jechuudha. Kan Dargiin socialism yookiin command jedhee ittiin hoogganaa ture irraayyuu gara kamitti fide gara market oriented economy yookiin immoo free market economy tti jijjiire jechuudha yaadigi. It supported economic reform based on privatization of state enterprises, promotion of agricultural exports and deregulation through a move towards free markets of the economy. Egaa asirratti maaltu ta'e jechuudha. It supported economic reform. Economic reform adda addaa akka taasifamu gargaara jechuudha. Akkasumas illee privatization kan akka ta'u ta'e jechuudha. Yookiin immoo kan namootaa fi mootummaa adda addaa harka kan ture gara privateetti dhaabbatoota dhuunfaatti akka jijjiiraman godhe jechuudha. Akkasumallee qonni exported akka ta'u seeronni adda addaa free marketii daangessuu danda'an kan kanaan dura bara Dargii turan kan command yookiin socialismiidhaan beekamaa ture seeronni adda addaa garamitti jijjiirame free market economy akka deeggarutti kan inni jijjiirame jechuudha. Akka isaan waliin faallessanitti kan inni jijjiirame jechuudha. So the move facilitated
significant sectoral growth performance. Egaa adeemsi kun keessumaa seektaroonni garaagaraa guddina agarsiisaniiru jechuudha. Guddina akka agarsiisan gahee taphateera jechuudha. With this in mind, egaa kana sammuutti qabannee these units the following points will be discussed jedha. Egaa unit kana keessatti qabxiilee armaan gadii kana kan nuyi discuss goonu. Inni jalqabaa components of macro economy. Egaa micro economy fi macro economy garaagarummaa isaanii ni beektu hidhee yaada. Micro economy yeroo jennu maalidha? MI jedhee jalqaba yoo ta'e micro economy yoo jenne individual or at disaggregate level irratti kan qo'atu jechuudha. Fakkeenyaaf individual farm irratti ta'uu danda'a, individual person income isaa ta'uu danda'a, demand isaa supply isaa ta'uu danda'a. Kanaaf wantoota namoota dhuunfaa fi wantoota dhuunfaa wal qabatanii economy kanaa wal qabatee jiru kan qoratu microodha. Kanaaf yeroo macro jennu egaa akkuma nyuusaatti kanaan dura beektan iyyuu macro yeroo jennu large jechuudha. Kanaaf large economic activity kan qoratudha jechuudha. General payment ta'uu danda'a, aggregate investment ta'uu danda'a, aggregate demand, aggregate supply ta'uu danda'a, total payment kana warra akka walii galaatti waa'ee kana kan qoratu yoo ta'e macro economy dha jechuudha. Kanaaf komponentota isaa ni ilaalla jechuudha. Overview of the main sectors of Ethiopian economy. Egaa akkasumas illee main sectors of Ethiopian economy illee akkasuma kan ilaallu ta'a jechuudha. The agriculture sector kan ilaallu ta'a. Okay, main sectors of Ethiopian economy. The agriculture sector illee kan ilaallu ta'a. Role of the agricultural sector. Gahee agricultural sector hin qabu illee ilaalla jechuudha. Structure of agricultural sector. Structure caasaalee adda addaa ilaalla. Industry ilaalla. The role of industrial sector. Service. The role of service sectors. Components of service sectors. Agriculture versus industrial development. Warra kana ilaalla jechuudha. Arguments of industrial sectors versus the rest of the economic sectors. Warreen kana hundumaa kan ilaallu ta'a walumaa galatti. Egaa hangadhumatti nu hordofaa namallee affeerraa kooti jechuudha. Objectiviin unity kana by the end of this unit students will be able to examine the macroeconomic performance of Ethiopia. Egaa isa kana sirriin adda baafachuu danda'uu qabna jechuudha. Macroeconomic performance of Ethiopia kan jedhamu maal akka ta'e. Analyze the role and performance of each sector in economic growth jedha. Akkasumas illee performance isaa cimina isaa yookiin immoo gahee akkasuma seektaroonni garaagaraa economic growth yookiin guddina economic keessatti qaban analyze kan goonu ta'a jedha. Writes a brief report on Ethiopian economy. Ethiopian economy irratti riippoortii muraasa qopheessuu jedha ijoolleen. Compute GDP, NGDP yookiin nominal GDP, real GDP and GDP deflator warra kanallee compute godha calculate gochuu danda'u qabdu jedha. Kanaaf egaa qabxiileen objectivitti ilaalaman warra kanadha. The next one is 7.1 components of GDP or gross domestic product. Egaa GDP or gross domestic product componentota akkamii qaba jedhamu kan ilaallu ta'a. By the end of this session students will be able to describe the major components of the macroeconomy. Akkasumallee major component of macroeconomy ilaalla jechuudha. Mention the common consumption expenditures by your family. Akkasumallee maatii keenya kan dhaabbataadhaan fayyadamtu yookiin immoo fayyadamnu consumption keenyaaf jechuudha. Maal akka ta'e mention goona jechuudha. Key point warra jennu egaa consumption, investment, GDP, export, import, government purchase warra jedhaman kuni akka key concept itti kan ilaalamu ta'u jechuudha. Start up activity keenya immoo what are the major components of the gross domestic product jedha. Kanaafuu isa kanaa wal qabatees keessatti kan ilaallu ta'a jechuudha. Review of the components of GDP or gross domestic product. Egaa components of GDP kan ilaallu ta'a as jalatti jechuudha. Spending is in the economy takes money forms jedha. Egaa economy keessatti baasiin garaagaraatu jira yookiin immoo amaloota garaagaraa qaba innee fudhachuu dandeenya. At any moment the Sooressa family may be having lunch at Kakumame restaurant. Egaa fakkeenyaaf Sooressa family warra jennu namoonni maatii Sooressa ta'an tarii laaqana Kakumame restaurantidha yookiin immoo mana nyaata aadaa Kakumameeti fayyadamadha jennu. Haile Motors may be building a car factory. Akkasumallee
Haayilee Motors maal ta'uu danda'a? Warshaa konkolaataa ijaaruu danda'edha. The Ethiopian National Defense Force may be preparing drones. Ethiopian National Defense immoo diroonii oomishuu danda'edha. And Ethiopian Airlines may be buying an aeroplane from Boeing. Akkasumallee humni qilleensa yookiin immoo dhaabbanni qilleensa Itoophiyaa Boeing irraa sarara yookiin immoo xayyaara haaraa bituu danda'edha. GDP includes all of these various forms of spending on domestically produced goods and services. Kanaaf egaa maal irratti hundaa'a GDP'n jedheetu kan inni ibsu wantoota biyya keessatti karaa kamiiniyyuu seektarii kamiiniyyuu oomishan garaagaraa akkasumas tajaajila kennaman garaagaraa kan inni of keessatti qabatu jedheetu kan inni ibsu jechuudha. To understand how the economy is using its scarce resource. Egaa economiin tokko rakkoo risoorsii jiru akkamittiin fayyadama yookiin immoo akkamittiin akka karaa seera qabeessa ta'een itti fayyadamuu danda'a kan jedhu yeroo ilaallu jechuudha. Economists study the composition of GDP among various types of spending. Kanaaf egaa economistoonni illee akkuma kana bakka garaagaraatti qoodaniitu kan ilaalan jechuudha spending kana GDP keessatti. To do this GDP which we denotes Y. Kanaaf egaa GDP Y dhaan bakka buusneerra denote gooneerra is divided into 4 components. Kanaaf egaa GDP'n component meeqa qaba jennee yoo fudhanne meeqa jechuudha? 4 components qaba jechuudha. 7.1 components of the gross domestic product yookiin GDP jechuu dandeenya. Components of GDP jennee gabaabinaan ilaaluu dandeenya. Egaa GDP yookiin gross domestic product yeroo jennu maal jechuudha isa jedhamu yoo dursinee gabaabsinee ilaalle the market values of all final goods and services produced within a country jennee ibsuu dandeenya. Biyya tokko keessatti wantoota bara tokko oomishaman gatiidhaan yeroo ibsaman jechuudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaan GDP ishee amma kanaadha jennee ibsuudhaaf yookiin tiriliyoona 2 jennee ibsuudhaaf fakkeenyaaf wantoonni bara sana keessa oomishaman tiriliyoona 2tti tilmaamamu jechuudha gatiitti yeroo jijjiiraman jechuudha. Kanaaf GDP yeroo jennu gross domestic product biyya tokko guddinni biyya tokko bara tokko keessatti oomishaaf oomishtummaan hojjetame oomishame akkasumas immoo gabaaf dhiyaate yookiin immoo gabaatti yeroo tilmaamamu immoo qarshiitti meeqa ta'a jedhamee kan ittiin ibsamudha jechuudha GDP kan nuyi jennu. Kanaaf yeroo baay'ee kan waggaatti kan laalamu jechuudha kan baajetaa bara baraatiin adda adda ta'a jechuudha. Akkuma oomishaaf oomishtummaa oomishame irratti hundaa'e jechuudha. Kanaaf components of GDP or gross domestic product yeroo fudhannu wantoota baay'ee of keessaa qaba. Keessumaa komponentota 4 qaba jechuudha. Wantoota 4 of keessaa qaba. Komponentii yeroo jennu qaamni GDP nu jennu kuni 4tu jira jechuudha. Inni tokkoffaan C dha, consumption kan jennudha. Consumption jechuun egaa baasii nuyi karaa garaagaraatiin wantoota itti fayyadamnuuf baasii goonudha jechuudha. Uffannaadhaaf ta'uu danda'a, nyaataaf ta'uu danda'a, geejjibaaf ta'uu danda'a, akkasumas tajaajila adda addaa argachuudhaaf ta'uu danda'a. Baasiin karaa adda addaatiin nuyi baasnu galii keenyarraa jechuudha. Consumption jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Gabaabumatti consumption jennee ibsina jechuudha. Kanaaf consumptionii kanaanii bal'inaan itti deemna. Kan biraa investimentidha. Aayidhaan kan bakka buusne kuni. Investment yeroo jennu immoo oomisha biyya tokko keessatti oomishamu yookiin investi godhamu jechuudha. Kana jechuun ijaarsa manneenii ta'uu danda'a, ijaarsa garaagaraa jallisii ta'uu danda'a, akkasumas illee kan humna ibsaa ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa piroojeektii adda addaa biyya keessatti hojjetamanii investimentii jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Kan biraa G kan jennu immoo government purchase or expenditure jechuu dandeenya. Government purchasing yookiin government expenditure yeroo jennu maalidha? Baasii mootummaan saba isaa tajaajiluudhaaf inni baasu jechuudha. Daandii hojjechuuf ta'uu danda'a, ibsaa diriirsuuf ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa bishaan gashuuf ta'uu danda'a. Karaa kamiiniyyuu baasii mootummaan baasee piroojeektootaaf oomishoota adda addaattiin hojjechuudhaaf inni baasii godhu karaa mootummaatiin kan bahu government expenditure jedhama jechuudha. Baasiinsaa mootummaa biraa kan ta'e jechuudha. Kan biraa NX kan jennu immoo net exportidha. NX kun net exportidha. Net export yeroo jennu immoo asitti akkuma ibsinetti maalidha? Net export is equal to export minus importidha jechuudha. Export minus import yeroo jennu maal jechuudha? Export fakkeenyaaf nuyi wantoota garaagaraa kan akka bunaa kan akka warqee fa'aa gochuu dandeenya biyyoota alaatti erginee gurgurra jechuudha. Inni exportidha inni fudhanne immoo elektirooniksii garaagaraa fi wantoota baay'ee alarraa binna jechuudha. Alarraa galchina jechuudha. Inni immoo importidha jechuudha. Kanaaf garaagarummaan exportii fi importii yookiin immoo isa alatti baasnee gurgurruu fi isa alaa binnuu jidduu jiru net export jedhama jechuudha. Yeroo baay'ee asirratti Itoophiyaan baay'inaan kan isheen oomishtee yookiin immoo qopheessitee alatti ergiturra kan isheen
alarraa biyya keessatti bitattutu caala jechuudha. Kana jechuun importii ishiitu ekspoortii ishee caala jechuudha. Kun immoo karaa bitaatiin rakkoo mataa isaa qabaachuu danda'a. Keessumaa rakkoo baajataa uumuu danda'a jechuudha. Rakkoo baajataa yeroo jennu foreign exchange irratti rakkoo uumuu danda'a. Keessumaa maallaqa sharafa alaa kan akka doolaraa yuuroo fa'aa ta'uu danda'a. Kana kan argamuu danda'u biyya tokko ittiin argachuu dandeessu amma baay'inaan wantoota garaagaraa biyya alaatti ekspoortii gootee irraa gurgurtee argattuutiin jechuudha. Kan isheen ekspoortii gootu muraasa taanaan garuu kan importii gootutu baay'ata taanaan garuu hir'inni sun mudachuu danda'a jechuudha. Kanaaf walumaa galatti garuu components of GDP yookiin qaama GDP kan nuyi jennee fudhannu warra kana jechuudha. Tokko tokko yeroo itti deemnee ilaallu consumption maalidha jedhamu yeroo fudhannee ilaallu consumption is spending by households on goods and services jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Consumption baasii households maatiin tokko yookiin maatiin akka biyyaatti jiru tajaajila adda addaaf meeshaalee adda addaa bitachuudhaaf inni baasu consumption jennee fudhanna jechuudha. Akkuma jalqaba ibsa jechuudha. Nyaataaf ta'uu danda'a, uffannaaf ta'uu danda'a, tajaajila garaagaraa yaalaaf ta'uu danda'a. Walumaa galatti garuu baasiin namni tokko wantoota garaagaraatiif baasu consumption jennee fudhanna jechuudha. Goods and services jennee yeroo asitti fudhannu maalidha? Goods yeroo jennu it includes household spending, durable goods and such as automobiles and non-durable goods such as food and clothing jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Goods and services jennee irraa asitti goods yeroo jennu garuu maal jechuu keenya jechuudha. Durable goods ta'uu danda'u. Durable goods yeroo jennu maalidha? Meeshaalee yeroo dheeraaf turuu danda'u. Kan akka konkolaataa ta'uu danda'a. Kan akka manaa ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraa durable goods warra kana bituudhaaf baasiin nuyi baasnu consumption jenna. Non-durable yeroo jennu immoo non-durable goods jennee kan nuyi fudhannu immoo maalidha? Food and clothing jechuu dandeenya jechuudha. Uffannaa fi akkasumallee nyaata maal jechuu dandeenya? Asirratti gabaabaatti egaa non-durable goods jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Kan biraa service yeroo jennu servisiin asirratti intangible goods jennee fudhanna fakkeenyaaf intangible goods. Intangible goods yeroo jennu maal jechuudha? Service yeroo jennu fakkeenyaaf kan geejibaaf baasnu, kan yaalaaf baafnu, kan barnootaaf baafnu warra kun service jedhama jechuudha. Baasiin nuyi isaan baafnu sigaa asuma keessaa consumption keessatti lakkaa'ama jechuudha. Kan biraa investmentidha. Investment yeroo jennu investment is the purchase of goods that will be used in the future to produce more goods and services jedha. Egaa investmentiin purchase of goods that will be used in future to produce more goods. Yeroo baay'ee maashinarii fakkeenyaaf yoo fudhanne kombaayinara ta'uu danda'a, tiraaktara ta'uu danda'a, maashinarii garaagaraa waa ittiin oomishuudhaaf binnu investing gochuudhaaf binna jechuudha. Kanaaf investment yeroo jennu boru waan biraattiin oomishuudhaaf yookiin immoo galii ittiin argachuudhaaf wantoonni nuyi binnu investmentidha jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Goods yeroo jennu manallee dabalachuu danda'a baay'ee. Namni tokko mana ijaaree kireessa yoo ta'e irraa galii argachaa deema jechuudha. Invest godhe jechuudha namni sun. Kanaaf galii argachuudhaaf yeroo waan tokko binnu galii dabalataa irraa argachuun wantoota biraattiin oomishuudhaaf oomishne gurgurree galii dabalataa argachuuf wantoonni nuyi binnu hundiyyuu investmentiitti lakkaa'ama jechuudha. Kanaaf bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Asumaan itti fufee it is the sum of purchase of capital equipment, inventories and structures. Kanaaf egaa investmentiin ida'ama meeshaalee adda addaa capital equipment yeroo jennu akka fakkeenya dura kaasee maashinarii inventory qabeenya kanaan dura jiru istoorii keessaa namni tokko qabu jechuudha. Structures yeroo jennu immoo caasaalee ta'uu danda'a jechuudha. Structures caasaa dhaabbanni tokko qabu jalaama gubbaatti by the way investmentiidhaaf jechuudha. Inni kunillee akka investment paartiitti ilaalamuu danda'a jechuudha. Ida'ama kanaati jechuudha investment kan nuyi jedhu. Investment in structures includes expenditure on new housing. Kanaaf egaa structures kan jennu investment in structure jennee kan nuyi fudhannu maal of keessaa qabaachuu danda'a jechuudha. Expenditure on new housing jedha. Mana haaraa ijaaruun illee akka investment structure itti ilaalamuu danda'a jechuudha. Kanaaf capital equipment, inventories, structures or building of new house fi warreen kun illee akka maalitti ilaalama? Investment itti ilaalamuu danda'a jechuudha. GDP accounting uses the word investment differently from how you may hear the term in everyday conversations. Kanaaf egaa GDP'n as keessatti accounting investment bifa kanaan dura isin beektan irraan addatti ibsa jennee yaaduu dandeenya jechuudha. Sababiin investment yeroo jedhamu tokko namoonni kallattii garaagaraatiin ilaaluu danda'u ta'a. Fakkeenyaaf namni tokko investara yeroo jedhamu yookiin investmentiidha irratti hojjeta yeroo jedhamu namni sun hojii biizinasii hojjetaattis yaaduu danda'a gabaabsee namni jechuudha. Garuu as keessatti warreen qabxee armaan olitti kaasne kana of keessaa qaba jechuudha investment. Kan biraa government purchaseedha yookiin immoo government expenditure jedhamee kan beekamu jechuudha.
Government purchase or government expenditure is including the spending on goods and services by local, state, federal government jechuudha. Kanaaf egaa government purchasing kan inni of keessaa qabu maalidha jechuudha. Baasiin meeshaalee baasiin osoo hin taane mootummaan meeshaalee fi tajaajila garaagaraatiif naannoodhaaf naannoo tokkoof naannoleedhaaf federaalaaf wantoota akkasiitiif baasiin mootummaan godhu government purchase jennee fudhanna jechuudha. It includes the salaries of government workers as well as expenditure on public works. Kanaaf egaa kan inni of keessaa qabu maalidha jechuudha. Kaffaltiin mindaa hojjettootaaf inni kaffalullee of keessatti qabata jechuudha. Isaa fi akkasumallee baasiin yookiin mootummaan public works yeroo jennu hojiilee uummata fayyadamaniif baasu of keessaa qaba jechuudha. Inni dhuma component of GDP warra jenne keessaa net exportidha. Net exportiin akkuma dura kaasne net exports equal to the value of foreign purchase of domestically produced goods or value of export minus the value of domestic purchase of foreign goods or value of import jenne irra jechuudha. Akkuma armaan olitti ilaalle walumaa galatti net exportiin maal of keessaa qaba? The export minus importidha jechuudha. Amma nuyi alatti erginu yookiin erginee galii irraa nuyi arganne jechuu fudhachuu dandeenya. Hir'isuu baasii nuyi alaa meeshaalee bituudhaaf baasnu garaagarummaan sun maal jedhama? Net export jedhama jechuudha. A domestic firm sell to a buyer in another country such as Haile Motors sell a car to Kenya's increase net exports. Kanaaf egaa fakkeenyaaf domestic farming maal gurguruu danda'a jechuudha. Warra bitu biyyoota alaati wantoota garaagaraa bituu gurguruu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf Haile Motors maal gurguruu danda'a? Konkolaataa Keniyaadhaaf gurguruu danda'a jechuudha. Kun immoo maal dabala jechuudha? Net export keenya akka inni dabalu godha jechuudha. Sababiin isaa hammi nuyi alatti erginu baay'achuun isaa faayidaa qabaata waan ta'eef. Kanaaf egaa net exportii gabaabsineen yeroo ilaalle asitti maal jenna jechuudha? Net exportii total export minus total import ta'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaan kun net export jennee fudhachuu dandeenya jechuudha walumaa galatti. When it comes to the next one, the real GDP versus nominal GDP. GDP measures, GDP akkuma dura kaasne, GDP measures the total spending on goods and services in all markets in the economy. Egaa GDP measure kan inni godhu total spending on goods and services baasii waliigalaa tajaajilaaf meeshaalee adda addaa irratti bahu walumaa galatti maal jedhee ibsa jechuudha. Ekonomii tokko keessatti GDP jennee ibsuu dandeenya jechuudha. Garuu spending qofaan ibsinu jenne irra GDP'n karaa baay'eetiin safaramuu danda'a. Diteeliinsaa gara fuulduraatti kan barattan ta'a jechuudha. Keessumaa kutaa 11tti bal'inaan kun kan jiru ta'a jechuudha. Keessumaa measurements of GDP kan jennu gosa sadiin kan nu ilaallu. Ammaaf yoo baruu barbaadan inni jalqaba expenditure approach kan jennudha. Expenditure approach ni warruma kana walitti da'uudhaan consumption, government, purchase, investment fi net exportidha. Kan biraa income approach dhaani galii namni argatu irratti hundaanii akkasuma kana safaruun hin danda'ama jedhamee yaadama GDP. Inni sadaffaan product approach or value added approach kan jedhamudha. Inni kun immoo oomishaaf oomishtummaa sadarkaa garaagaraatti oomishamuu fi baasii tokko sadarkaa garaagaraatti irratti bahee walitti da'amee kan meeshaalee hundumaa jechuudha kan ittiin safaramu jechuudha. Kanaaf gosa kana sadanidha. Ammaaf kana ilaaluu dandeenya. If total spending rises from one year to next, at least one of two things must be true. Egaa total spending yoo dabalataa ta'e yookiin baasii waliigalaa yoo waggaa tokko isa biraa irratti yoo dabalee agarsiiseera ta'e wantoota lamaan gadii lamaan keessaa tokkodha kan raawwatee dheetu fudhata. Either the economy is producing a larger output of goods and services. Economiin sun oomishaaf oomishtummaa sadarkaa olaanaatti guddisuusaa yookiin immoo or goods and services are being sold at higher prices yookiin immoo maal ta'eera jechuudha. Meeshaalee fi tajaajilli jiran gatii mi'aadhaan gurguramaa jira jechuudha karaa biraati. Kanaaf kana lamaan keessaa wanti tokko ta'uu isaati kan inni ibsu jechuudha. Maal taana baajata bara tokko irraa baajata bara biraa irratti baasiin namoota baasiin waliigalaa dabaleera jechuun baasiin biyyattii dabaleera jechuun karaa biraatiin yookiin ikoonomiitu guddate gabaabsinee yeroo ilaallu jechuudha. Yookiin immoo gatii meeshaalee humnaa ol dabaleera jechuudha. Kan lamaan keessaa tokkotu ta'e jechuudha. Kanaaf egaa kan kana kaasnee maalii fi nominal GDP fi real GDP garaagarummaa isaanii ilaaluu barbaanneetu. Kanaaf mee nominal GDP yeroo ilaallu it measures the total value of all final goods and the services produced within a country's border
in a given year using current market price. Egaa nominal GDP amma kan real GDP amma laaluuf deemnu irraa gargar baasu maalidha jechuudha. Wantoota biyya sana keessatti yookiin biyya tokko keessatti oomishaman kan nuyi ittiin safarru gatii meeshaa ammaatiin jechuudha. Egaa yeroo baay'ee GDP gabaabsine yeroo laallu akkamitti GDP ibsina jennee fudhanne yookiin meeshaa goona jennee fudhanne GDP is equal to the summation of price times quantity. Kanaaf egaa of the goods jechuudha. Kanaaf meeshaalee biyya keessa jiran hunda isaanii gatii isaanii baay'ina isaaniitiin yeroo baay'isnee walitti daanee tokkoon tokkoon kan nuyi argannu maalidha GDP dha jechuudha. Kanaaf egaa amma asirratti nominal GDP maalidha jedhee current market price irratti hundaa'e yoo ta'e kana jechuun maal jechuudha yeroo baay'ee maalidha gatiin meeshaalee baraa baratti jijjiirama deema. Kanaaf gatii meeshaalee akka kanatti baraa baratti jijjiirama deemu kana yookiin dabalaa deemu kanaan yoo baay'inuma isa dur jiru nu baay'isne pricein dabaluu sarraa kan ka'e humnaa ol gatii meeshaalee dabaluu yookiin immoo GDP biyya tokko dabaluu isaa mul'isa jechuudha. Ikoonomiin guddachuu baatuyyuu gatii meeshaan dabaleen qofa gatiin isaa gatiin meeshaa dabaluu sarraan kan ka'e qofa maal ta'a GDP'n akka waan dabaleetti agarsiisa jechuudha. Kanaaf egaa nominal GDP isa kanadha jechuudha. Kanaaf GDP yeroo baay'ee nominal GDP maal jedhama? Not inflation adjusted GDP jedhama jechuudha. Inflation irraa adjusted kan ta'e miti jechuudha. Kanaaf inflation kan of keessaa qabudha jechuudha nominal GDP. Kanaaf nominal GDP yeroo baay'ee current market price dhaan kan inni GDP calculate godhu. Kanaaf kun current market price jechuudha. Inni kun immoo maal agarsiisa jechuudha karaa biraatiin meeshaan oomishaaf oomishtummaan dabaluu baatuyyuu pricein dabaluu isaa qofarraan kan ka'e akka waan GDP'n dabaleetti mul'isuu danda'a jechuudha. Kanaaf isa kana garaagarummaa sana kan inni agarsiisuu barbaadeef jechuudha. Asirratti itti fufee maal jedhaa it does not account for changes in the price level over time. Kanaaf egaa maal hin taane jechuudha. Inflation yookiin immoo gatiin meeshaalee dabalaa deemu price leveliidhaaf maal hin taane ilaalcha keessa kan galche miti jechuudha nominal GDP. Kanaaf nominal GDP yeroo baay'ee kan gorfamu miti jechuudha GDP calculate gochuudhaaf kan gorfamu nominal GDP osoo hin taane real GDP dha jechuudha. Kanaaf gara real GDP tti yeroo dhufnu real GDP yeroo jennu immoo it measures the total value of all final goods and the services produced within a country's borders in a given year using constant base year price. Egaa asirratti real GDP kan adda godhu nominal GDP irraa maalidha jechuudha. Constant base year price fayyadama jechuudha. Asitti isa dura kan current jennee turre asirratti base year fayyadama jechuudha. Base year price fayyadamannaa jennu maal jechuudha? Fakkeenyaaf oomishaaf oomishtummaa har'a oomishame yookiin qamadii fakkeenyaaf kanaan dura kuntaala 100 oomishamaa ture yoo ta'e gatii meeshaalee waggaa 5 kana ture fakkeenyaaf yoo akka base yeariitti fudhatame gatii meeshaalee qamadii kana kanaan dura waggaa 5 kana dura ture yoo kiiloon qarshii 40 ta'e qarshii 40 jechuudha irraa kan hojjennu jechuudha. Base year yeroo bu'uura irraa isa duubaatiin hojjenna jechuudha. Kanaaf asirratti GDP'n real GDP yeroo jennu kanaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Real GDP egaa inflation yookiin immoo gatii meeshaaleetiin kan affected ta'u miti jechuudha. Meeshaa bara kana oomishame fakkeenyaaf qamadii bara kana oomishame gatii qamadii waggaa 2 kana yookiin 5 kanaatiin baay'isneetu kan nuyi qamadii nama kana oomishameera jennee GDP'n ibsinu jechuudha. Inni kun egaa maalidha? Base year fayyadamna waan ta'eef jechuudha. Kanaaf garaagarummaan real GDP fi nominal GDP nominal GDP'n current price dha fayyadama. Real GDP'n immoo constant base year price fayyadama jechuudha. Ishee kan sirriidhaan naaf qabattu jechuudha. By adding for inflation, real GDP provides a more accurate picture of actual growth or contraction in the economic output. Kanaaf egaa walumaa galatti accurate picture of actual economic growth or contraction yookiin economiin tokko guddachuu yookiin immoo kan hir'achuu isaa kan nuyi ittiin sirrii isaa argannu yookiin ibsuu dandeenyu maaliin jechuudha. Inni kun kan real GDP dhaan jechuudha. Real GDP dhaan argachuu dandeenya jechuudha. The next one is GDP deflator. GDP deflator kan jennu GDP deflator nominal GDP reflects both the quantities of goods and services the economy is producing and the price of those goods and services. Egaa nominal GDP kan inni ibsu jechuudha. Quantity of goods and services baay'ina meeshaalee fi tajaajila bara sana kennamanii jechuudha. Akkasumas immoo gatii meeshaalee sana sagana kan inni ibsu jechuudha. By contrast, by holding prices constant at base year levels, real GDP reflects only the quantities produced. Kanaaf egaa real GDP immoo
beezirii kan inni fayyadamu piraayisii waan ta'eef kan inni kan bara kana kan inni ibsu kwaantitiidha jechuudha. Hammamtu oomishame isa jedhamu. Kanaaf oomisha isa bar darbee irraa isa baranaa garaagarummaan isaa yookiin isa waggaa 3 kana waggaa 4 kana waggaa 5 kanarraa isa garaagarummaan isaa kan bal'inaan nutti agarsiisu real GDP dha jechuudha. Sababiin isaa gatiidhaan konstaantiidha waan ta'eef gatii konstaantii fayyadama yookiin beezii fayyadama waan ta'eef jechuudha. From these two statistics we can compute a third called the GDP deflator. Kanaaf egaa GDP deflatorii barbaaduu dandeenyedha. Which reflects only the price of goods and services. GDP deflatorii immoo kan inni agarsiisu maali? Gatiidha qofa jechuudha. Gatii qofa kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf egaa GDP deflator is equal to nominal GDP divided to real GDP by times 100 dha jechuudha. Kanaaf gabaabumatti kanan argachuu dandeenya jechuudha GDP deflatorii. GDP deflatorii jechuun maal jechuudha? Amma karaa lachuutiin GDP'n hojjetameetu nominal GDP yookiin immoo gatii meeshaalee ammaa fi oomisha meeshaalee barana oomishaman baay'ina isaatiin baay'atee fi akkasumas real GDP'dhaan gatii meeshaalee kanaan dura turee fi oomisha amma jiru lachuun hojjetamee ka'eetu maal ta'a jechuudha. Nominal GDP irratti isa arganne real GDP irratti isa arganneef irra jechuudha. Baay'isuu dhibbata. Kanaaf garaagarummaan isaa meeqa ta'a isa jedhamu inflation ittiin argachuuf salphaatti dandeenya jechuudha. Pricing current pricing hojjechuun keenya amma GDP irratti effektii qaba isa jedhamu kan ittiin ibsinudha jechuudha asirratti GDP deflatorii. Kanaaf gabaabumatti raaf kan hin qabadhee dhiyaadhe kanumadha. Yoo barbaachisaa ta'e yeroo biraa exercise keessatti fakkeenya fudhannee kan GDP deflatories kan hojjennu ta'a jechuudha. Ijaan gadmaatti na hordoftaniif galatooma. Yeroo itti aanu immoo the agricultural sector in the Ethiopia economy kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadha jechuudha. Galatooma.